Tufa. Yo. Meko tumhe simbarbaad. Naguma. Nagaman dijir. Cerai mana kan bisa badera. Nagaman dijir. Abashan takkan buka ta. Shain takkan kalada takkan fudat. Jiru mau berada nggak ada di sini. Ini boleh kan? Antuk. Malte emo. Malte sana nggak pati. Malte sana nggak pati. Aksa tasos dhabe. Amma yeroo manjatu na arguu dhabeetii kan takkeetti minaan jala balleessu. Ani sababan keessaa fala taasoo ufanii akka hojjetu dhabe malee bukeeffachuu dadhabee miti. Sii galante? Hin qallate? Qallate. Lakki hin furdate. Hin furdate yoo siin jedhe gaarii ta'e? Na sirreessa. Akkan hojjedhu siin jedhatti naan hojjetu taanaan immoo akkatti mana kanarraa gochuu nan danda'a. Maali waan salphaa kanaaf inni immoo baare? Maaliif sirriitti hojjetamu bakka qursii waan akkasii nyaadhee hin beeku ciree waan akkasii nyaadhee hin beeku. Maasi namoonni hin mere nan jijjiiraa. Maalis itti mamammaa sa'aatiin laaqanaayyuu ga'eera. Jijjiiree dhufu? Sa'aatiin laaqanaayyuu ga'eera amma waan har'aa fi darbee. Isa horii akkatti sirreessu. Maal oolifama? Ta'uu hin qabu waan ta'uu hin qabne hojjete. Maal oolifama? Na sirreessa. Amma sa'aatii kanarraa kaasee jechuudha. Na sirreessa. Maal sirreessa? Arrayyoo nagaadha yoo borii keessa. Arrayyoo nagaadha yoo borii gubdee lafa keessaa ol cincesite gad cincesite. Natti argisiisii yennaan dibdee. Tokkitti isaa kan chaatii alaa fi keessatti taasoo fedheen rakkadha malee amma kanatti wanti si wajjin rakkisuu hin qabu. Takka bukoo sirriitti hin bukeessitu. Sirreessi akkuma isin gaafa natti argisiiftanitti jechuudha. Harka galcheen lakkas godha. Hin qallate immoo daanuu reefu naa gala qallatee marii akkuma galcheen. Callisi mee jireenyi kee obsa barbaada. Maaluu nan obsee waan meeqaa nan baadhe biniya. Maaliif? Isa kamiin na obsite? Moodiidha. Namni ammaa dhuguma haala kana keessa jira naan jedhaa. Maaltu sitti bade? Hin nyaattan nudda maaltu sitti bade? Isa kamiin sitti bade? Siin taane taanaanis deemuu dandeessa. Rakkoo biraan hin jiru. Deemuuf hin jenneemu. Waa'ee deemsaa hin jenneemu. Isa kamiree? Kanuma sun hojiin qabadheera. Waa ammoo yaadatte. Afachuu gaafa wajjiniin magaalaa baanee ture tokko. Wajjin baanee ture bakkee isa gaafa baay'ee machoofnee ture sana. Yaadatta? Gaafa sana baay'ee waan machoofne waan turreef waan ta'e yaadadhu. Akkami gaafa sana natti buuteettaa? Natti buuteettaa jechuun wal loluudhaayi. Maal jechuun koo walitti bu'uu jechuun isaa wal loluus. Isa si gaafadhu waan adeemsa. Tole. Natti buuteettaa hoo? Buuteettaa jechuun Afaan Oromoo naa baaramti. Jechuun akkas fiifillee bu'u ofii makootti yoon bu'e akka jechuudha moo hinaan. Haala gaafa sana ture duwwaa naan wajjiisisa kanaa isaa kenna. Iyyoon bu'u. Waan tokkoyyuu garuu wanti yaadadhu lafa sireetti lafa sireedhaan Waan gaafa sana jiru. Bilaa kan godhe hin dadhabde. Ati dadhabdee naananii ol. Achi taa'ee agarsiisa. Dhiifama. Dhiifama guddaa. Natti bubu'inii siin jedheera. Dogoggortee deemta malee natti bubu'inii siin jedheera. Akka ittan oli si fuudheen sireerra si kaa'een achi booddee kootii isa guddaa kaatta. Sitti bulluqa dheessa sirraa baaseen surree immoo haala naasaamuun surreen kopheedhaan intinii yaabanii maali siree yaaban jennaan achi nu dheekkamudheen kophee kee immoo sirraa baasee achumaan Achi booda
achi booddeen ciciifne sittin bu'u. Maleen ittiin bu'u. Maal godhe dee? Kana yaadatte. Gaarii godhe. Garuu ol si fuudhee fi cibsuu kiyya si na yaadadha. Hiriyoota gosa nannaa bilbila. Kas. Hello. Nagara boss. Jira. Look. Asirra moo? Mee itti meennu faqa. Hojii wayii qabateera. Tol. Mucaa yoona sisimidha. Isa moshee. Mucaa sadii hakooti. Isa moshee. Isaadha maalni isheenii maaliin godha isheen? Maal godhi siin jedhu ree? Kana iyyuu gubadhee. Dhaloota jirtuun beekani maal godhi siin jedhu? Maali nan dubbisa? Maalitti dubbista? Gabaa deemna siin jedhamti? Qodaanuu qopheessiti ka'e waan deemu hin jiru waa'ee mana kana keessaa gadi ba'u hin jiru. Malee immoo waa'ee natti bubuutee immoo yenoo bubuuni. Of eeggadhee man bulaa irra Sila maal gochuu barbaadde? Sitti mee kanaan booddee siree irraa buutee akka lafa raftuun godha. Halkanis immoo akka tokko si godha siree irraa. Takka jilba naanneessitaa, takka achi garagalta, takkas garagalta. Waan itti yaadunaan gallee. Anumti moo? Lakkii haala. Jilbatti makana. Sirra fisa taanaan seeraan rafi. Jilbatu Siin ta'u taanaan immoo siree irraa buutee akka lafa raftuun. Jilbasitti bu'ee? Kana? Ijaa jilbeenfatee. Ijaatiin waan tokko yaadii siin jedheera beekamte? Waa'ee isheetti immoo waan tokko yaadii siin jedheera. Ani maal? Maa jechuudha? Ani halkanii hin bu'oon. Isa maal aku? Amma dafii dhaqeetti deebii akka gabaadhaan nun irraanfate. Tole hojii. Daqiiqaa muraasni sii kennee sana keessatti deebitu taanaan nanaaf si gidduutti dubbii qaba. Maalidha? Suma nan dhufaa battalatti moo? Nan dhufaa rakkoo hin jiru. Yang nawame, sangat nawam. Tufa Muna. Halo Maal fakkaata? Bakkuma jiraatanis baga jiraatan. Maani? Kawat. Nama fakkaatu maal taate? Manuma hidhaatiin bahee dhufee. Manuma hidhaatiin bahee dhufee. Abee namni si'a tokko jibbaa walitti heerumu. Jaalalaa walitti heerumna jibbaa walitti heerumne waa'ee ani naasofne jirtuusi. Nagaadhaas hin garu. Jirtaan. Akkuma nama nagaa qabu nagaa nama gaafatu. Taitina ilaalta. Nama gaddisiisa. Isumadhaa waraqaa eenyummaa safuunee cheekii goonuu maqaa kaakayyuutti ilaalluun jedheen. Maqaa eenyummaa qabdaa? Isin lama taataniitu qilleensa bareedaa kana bakkee irraa fudhatu. Ani yoon bahe ishee wajjin nama gabaadha. Raafuun bita, buqqeen bita, hangaaquun bita, foontu bitama yoo ta'e waan hundasaa. Isheenoo? Inni maqaan ishee narkaa wabbadde. Isheenoo? Buqqee ta'e ala. Dhaggeeffadhu kana dhaggeeffadhu. Alaaf keessaa softi isheen. Alaaf keessatti. Ati immoo? Alaaf keessatti maaliin anaasaa? Gabaadhaati. Kanaan anaasaa. Kanaan alaaf keessaa ta'uun kun keessatti guyyaa amma situ naa bilbile malee nan kaasaa. Na dhowwitee na tonnaa inni turee dhufee mi? Maal kun maal fakkaataan jedhe buqqee moo maal jedhee man buqqee ati mataan kee buqqee dha dhiisii tusi jedhu dhiisii nama siif ta'a. Nama dhageessaare qabeenya ishee ilaale. Dinnicha kan baatee deemu ana. Dinnicha atumti mataan kee dinnicha itti mee dadda dhiisii hubannaa godhadhu ilaalladhu siin jedhe. Dinnicha duwwaadhaayi raafuu maraa. Nama dhageessaare. Marameen kaa'ame mana ishee keessa. Gabaa dudduuba deeman isheen qalamii ishee asitti dibata maal jedha asitti dibdi dibatteedhaayi. kanatti dibdi dhaggeeffadhu kanatti dibdi kanatti lafti mul'atu hin jiru. Akka namaa isheen godhu simbirroodha. Simbirroo fuudhaa namni maaliyyuu fuudhaa miti itti heerume bara simbirroo itti heeruma nama Dingammuun fuudheedhani. Hin fuudheedhame itti heerume hin beekani. Maaloo nan jijjiira jaan jira addaa baganuu yuusi jedha. Yoo hin mijatate haala ittiin naa jijjiiru. Ispeer paartii Nan jijjiira dhuguma hin jijjiira. Namni fuudheera biyyaa waan ta'eef akka itti dhiisuu qabu nan jijjiira garuu.
Jireenyaan qabaa. Afaan kee qabadhu. Afaan kee qabadhu. Balleessaan isi mataa keeti. Isaam waa'ee dubartii Mana of ishee jijjiiru. ilaaltee jireenya ishee ilaaltee. Dafamee maduunaan immoo isi ofuma ammoo dubbii keessa galtu si mataan Eeyo. Hime Atilan kuufe. Aduftu waame aduftu. irraan gashamee waame. Ayi dhaadannoon utuu ta'e maanuu nan dhaadadhan ture. Yaaduu. Maal dubbata? Jireenya qabdaa. Alaasu. Jireenya qabdaa dhugu. Nagaa obboleetti. Maatire maa bakka badda nama dubbistu. Si dubbisee naa. Maal lafee lafaa fuudhee sitti qabee harkanoo sitti qabee harka qabdu. Siimo amma kan nuti Isa dhala hiriyaa. Maan nama kana situ. Dafii kota ka gabaadhaan nuti hin jenne. Sirrii manaan jettee ta'a. Afachuu. Asitti meera. Ati mura kun ishee fiddee fi. Maal Ishee fakkaatti fiddee kuni? fi. Asitti meera. Ishee fiddee fi jedha. Gaddiisin akka gootu. Gadhiisin. As gabbaa dhaggeeffadhu. Meettumi hiriyaa kee hojii naasa'e. Ani yeroo itti dubartii hojii naasa'u kan dhiira qabu. Ishee fidduu fi jedha. Ishee fidduu fi jedha. Haadha manaa qaba fakkaatu. Maal fakkaatti kun wanti ayyaana dhabeettii kun. Jedhame. Simbirroo. Akkam akka minnik ishee qaba. Baay'ee hin jedhan. Nama ammatiin. Deemacha garaa. Maal nama kana maali? Hojii qabuutu bukkee keessa si keessa. Ani maalin jedhama mooraa kana keessatti? Maalin hojjedha? Minci godhaa kana kakkaa'e. Amma godhaa kana miicuu raawwadhu. Anuma kaa'e. Hojii dhabuutu bakkee keessa si keessa haarase. Utuu hojii meeqa mana keessa gadi baatee abbaa barbaaddu ijjinnaa battee haasofta. Amma kakkaa'e minci. Maal kun hin jedheen? Eessaa dhuftee isheen sun immoo Ammani maalin jedhama garuu? waan barbaadde iyyuu jedhan. Anatu coon jedhee kanaaf akkasi godha. Maal goona akka ta'u? Tu hojiin kun hundumtuu mana keessa jiru beekaa si gadhiisee naanii takkaallaa kutachuu barbaada. Sirriitti qulqulleessi miicuu. Xurii tokko akka inni itti darbe. Baabuma naaf si kana ta'e gaafa gana mi biraan hin Hoo jiraate dhimma kooti maal ladee? Dhiira. Udah Tufa. Yo. Kottume. Waan hojjechaa jira.
tahu ojek. Rafu silan selesai. Hai gading sinjat. Lah kan kopi sini. Mau ada kan lanjut. Sedang ada sinjat. Sedang masih kapan entot. Kafa ujung bani sana setimbunya anjir ya. Malah langsung dia beri. Waya sabne dar butun tane na mau separa dia main lale medu. Ulfa jera mati ada. Adi garu setimbunya. Ani mo? Lakian. Ya kau jino jeda merah cuy. Gimana? Hojii maaliitiin irraa saar dhimma jireenyaa wanta sittaa saar waan hin ta'e sittaa saara. Amma maayidhanitti. Irra deddeebiitee na gaafatta sayyuu. Jechuun kun gammachuu keenya. Maaltu gammachuu keenya godha? Kaayyoof karoora koo balleessitee waan na goote kaateetu gammachuu keenya naan jetta maali gammachuu? Maaf harraafuu murmuraa. Maaf harraafuu murmuraan. Amma maayidhan. Amma mee qoosinati. Ittiin dubbii moonarra barbaaduuf jette malee amma dhugumaa dooktarii waas hin jedhe. Maayilitti? Dhimma dubbii keetiin qabu. Jalqabumayyuu dhimma dubbii keetiin qabu. Ulfa jee lamaati? Dhiisi na balleessitee tamarsu. Asuma ji'a irraa jechuudha. Guyyaa isaa hojii yaadatta. Sila garuu hin yaadadhu naan jette. Sila garuu hin yaadadhu. Wanti tokko wanti ta'e hin jiru naan jette. Amma immoo deebitee jara manarraa ta'etta. Ananiin. Anaa. Ananiin. Maara shaa keenyadha malee ananiin. Kanatu yaada keessatti nama. Isayyuu naasoof taa'e. Dhugumaayi. Dakkaa kan tokkoof gaddaa kan tokkoof gammachuudha. Anti yaadiyooyyuu. Dhugumaayi. Ililchuu taa'u ka'u maal ta'u? Garuu amma wanta gammachuu kana yoo dhageessinu hedduu natti tolee jira. Hinuma ta'e hojiin hojjetameera jechuudha. Maal ta'a yoo hin dannase? Raafuu. Isayyuu sirbi kana irratti taa'ee mee gadi narra. Taa'ee gadi narra. Ililchuu. Taa'ee gadi narra siin jedhe. Maali gabe? Achi deema jirarraa. Nagooti gaadee immoo natti namuuf kaasa. Gammaddaan sobba. Ofee. Maal Boolla qotanii na awwaaluudha bakka kanaan booddee. Boolla qotanii. Maal gammada kan? Nan cabe. Maaliif gammachuu keenya gara gaddaatti jijjiirtaa? Maali? Maali? Afaan keenya irraa qabne. Qaba afaan keenya irraa. Kayi mee bayin irraa. Kayi. Bayin irraa siin jedhe. Akkas godhi laala. Si dhiphisee miti? Ani ba'uurra, nuyi walitti gadduurra maal ta'a? Ammoo si yoo hin danda'ama ammoo yoo baafte. Maal? Nan jibbeen jennee? Sayyuu mucaa koon baasa. Mucaa kee ta'utti argaman jeen abbaa manaa kee miniire? Siiniin ofirraa baasa malee mucaa waan hin baasuu hin qabu. Kayi bayin irraa. Silas maal qabdaamni maal fiddee dhuftee kootii keessa namani maal qabdaamni fuudhuuti bayin irraa. Bayin irraa kayi. Maala shatti duutuu waan ammoo cumaan ofirraa buta. Narraa bayi. Bayin irraa. Kanaa sobsiisini. Laaqanaa isiniin qopheessu. Qabattee ilaalaa harta. Deeman jira. Maaliin nama godha? Jaabbaan kamee immoo si guddisa. Gobaan kee guddisa. Sati natti feetee yoo ta'u si guddisa. Tufaa! Tufaa! Eessa dhagaarta? Deemin jenneeti. Eessa dhagaarta? Deemina. Kottu deebi'ee badaadha. Sateeyotti feetee si guddisa. Si guddisa. Kottu deebi'ee deebi'ee ol dafi. Dhugaa? Deebi'ee ol beenu. Beenu deebi'ee.